Fiigeenuman itti bilbile. Ee akkas naan jedhanii naan jette. Nama namarraan nama namarraan nama namarraan nama namarraan hin bira ga'ee jechuudha. Namni sun maal naan jedhee? Biree ani hiyyeettidha naan jette. Ani hiyyeettidha nan ajjeesisini. Booniin kan lubbuu ishii darbe sababa mucaa kanaati. Maali jennaan dheengadda wal lolanii jiru. Wal lolanii uffata ishee fudhattee manaa ba'uuf turtee. Inni manatti hin deebine deemee ala bulee. Saarii faana kaaffee turanii viidiyoo waraabamee itti ergamee jira isheetti naan jette. Pooyintiin bakki qabatamuu qabu kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya bakka kanadha. Saariidha waliin hoteela bule. Viidiyoon waraabamee booniitti ergame. Wanti boonii ganaafates waan kana malee waan biraa miidiyaa irra deddeemu kanaa miti. Fufa. Qananii addunyaa argitan bara 2017 har'a namni waa'ee ishee haasa'u hin jiru. Booniidhaaf illee har'a boochuu har'a waay waay har'a waay waay jettan boru hin dagattan. Madaa gubaa qaama Beeriin ta'e waa hedduu kan dubbatti. itti hafu garuu harmee ishee Waan qofaadha. nama fayyada jedhamu hedduu dubbattee jirti. Shamarroonni keenya waa hedduu irraa barattan jedheen abdii qaba. Viidiyoo guutuu qabadhee dhiyaadheen jira. Joosiinii fi Booniin wal lolanii guyyaa takka osoo hin gahin biraa deemeetuma dhaqee kaaffee Saarii waliin ture. Namni yeroo ammaa egaa hundi silkii qaba. Viidiyoo Saareenii fi Joosiin waliin wajjin jiran waraabanii itti ergan. Eenyutti? Booniitti. Booniin kana gizee agartuu feentii naqqalte jechuudha. Akka oduun takka takka immoo dubbatamaa jirutti sababaan wal loliisa jaraa Joosiitu makiinaa isiin bitteef siinoo jala galchee jedhan. Silaa lubbuun kan bahu kan isaa turee jedhan. Makiinaa dheengadda bitanii turan sana siinoo jala gale jedhan makiinachi. Sanaan booda dhimma makiinaa kanarratti qir waliin jedhanii inni biraa deeme. Isiin deemuuf turtee isatu dursee deemee jedhan. Isiidhaa uffata walitti qabattee dura bu'ee deeme. Rakkoodha dubbiin kun. Amma wanti jedhu an lubbuu isii waaqni haa maaru. Shamarri keenya murtoo kana hin fudhatinaa amma isiniin jedha irra deddeebi'ee. Gama biraatiin Jooniin Booniin wantoota garaagaraa hedduu keessa dabartee jirti. Araara garaagaraatiin qabamteetti. Karaarra teessee kophee namaa qulqulleessitee jirti. Hixaa garaagaraas kukkuttee jirti. Yeroo jireenyi itti mararee akka sanatti of jibbituyyuu of hin ajjeefne amma of ajjeefti jechuun it is kun waan nama dhibudha. Isinis irra deddeebitee dubbataa turte. Yoon of ajjeese ani Joosii kooti jedheetan of ajjeesa malee waan biraatti wantin of ajjeesu hin jiru jettee irra deddeebitee dubbataa turte. Haasawa isii keessattis yeroon kan kootis gaheera jiraachuus hin barbaadu guyyattiin kun akka isiin dhuftu nan beeka ture jettee dubbatte. Haasawa isii keessatti yoo dubbattu takkaa buchee kan koo Joosii jechuu hin dhiiftu. Haasuma fedhe keessatti normaanii abbaa koo abbaa manaa koo jechuu hin dhiiftu jaa koo jechuu hin dhiiftu jechuudha. Garuu kaleessa gizee dhimma of ajjeesuu dubbattu waa'ee isaa hin dubbanne jechuudha. Asirratti egaa sagaleen karaa barreeffama garaagaraatiin bahaa jiruu fi sagaleen karaa biraatiin ammoo sagalee wanniitu bahaa jira. Sagalee karaa waasaappiitiin bahaa jiru. Akka wal dhabbii jarri lamaan jidduutti ta'ee jiru gaa ni dhageeffama ni argama jedha. Duubaa fi duraan wal biraan isiniin gahuudhaaf qophii xumureen jira. Hanga dhuma sagantaa kanaatti warroonni nu hordoftan galatoomaa isin jecha. Subscribe gochuu, like gochuudhaa fi hiriyoota keessan dhimmi kun isii yaachisee jiru irratti immoo share gochuudhaan akka waan kana gootan isinii jajjabeessaa. Gama biraatiin maatiiwwanii fi firoota dinqisiifattoota Boonii ammoo jajjabinaa fi sabriin hawwaa fi jechuu barbaada gara viidiyoo. Viidiyoon kun egaa gamme waahii joosii hin maxxansin kirrikirrii akkasii keessa hin galin boru booniin sababaa joosii jettee akka duute kun beekamaadha ishii bro. Animmoo gaafa dhugaa dhoksan nan aara dhugaan dhaladhe sababaa ta'eef. Sababaa eenyuuf akka akkas taate kun wanta beekamaadha. Inniyyuu hinuma bahe poolisiin dhimmicha qabatee qorachaa jira waan taheef dhugaa jirus bakkeen hin baha waan taheef ammasitti tasgabbaa'i leenca koo jette. Tole waaqni dhugaa hin dhoksin abdoo koo jette. Kuni warri waan kana dubbataa jiru beeki warra isiitti dhiyaatudhaa fi godinyoota isiiti. Kana leesh hinuma baha abshir. Dhugaan joosiin yoo inni seera jalaa bahe hinuma agartaa dhugaa. Agartee jooniin akka inni seera jalaa hin baane beekamaadha jechuudha. Maaliif wantoota hedduu jira ragaa viidiyoo siifaa kaafamee jira amma. Viidiyoon isii TikTok irraa kaafamee jira jechuudha. Wantoota hedduudha. Laayikii illee godheera yeroo isin akka jettu. Yeroo isiin of hin ajjeesaa turte sanatti laayikii godhee jira. Ragaa qabatamaati kun. Ragaa qabatamaati. Yeroo sanatti akka fedhe ta'ee lubbuu isii baraaruu qaba yookiin poolisiitti himuu qaba. Dhimma jaarsaaf jaartii kan beeku eenyu? Abbaa manaatii fi jaarsaadha jara lammanii fi Rabbii tokkicha Allaa waali. Isinii galee. Nutis kanuma jenna dhugaa ishee bahuu qaba innis waan jiru amanuu qaba amma sobee sobee gaddee nama hospitaala ciisaa jiru mana hospitaalaa ciisaa jirti sobdee. Maal jechuun barreeffama dogongore bakka kanatti. Waan barreeffamni kun barreeffama namoota usanii ajandaa osoo hin taane godinyoota isiiti warroota itti dhiyaatanii jechuudha. Magaalaa Furii naannoo magaalaa Furii kan jiraatanidha Shaggar jechuudha. Jarri kun walitti dhiyeenya gaarii qaban warroonni magaalaa Shaggar keessa jiran haalli gurbaan itti waliin turanii haala baay'ee namatti toluu miti jechuudhaan dubbataa jiran. Alas taa'ee barruu dheeraa barreesseen hiriyoota isii nama Joosii nama duraan boonii gorsaa ture ana dabalatee hiriyaan isii inni ammaa kun akka isiin bulooktu godhe ana dabalatee illee namoota hedduu bulooskitee jira. Gurbaan isii caalaa inaafa jechuudhaan gara FB isaatiin barreessee ture. Dhimmi kun egaa hiriyoota isii godinyoota isii nama isii gorsu bulookuun akka isiin qobummaa itti dhaga'amuu fi akka isiin miidhamtuuf sababaa guddaa kan ta'u jedhamees yaadamaadha. Gama biraatiin viidiyoon isiin dheengadda postottee turte guyyoota kaleessa oolee har'a guyyoota kaleessa gara galgalaa kaafamuusaa dhaga'amaa jira. Eenyutu kaasee akkaawuntiin isii eenyu bira jira kan jedhamus poolisiin waan kana akka qorachuu qabu dhimma kana ilaalchisee wantoota poolisiin dubbate takka takkas qabadhee kan hin dhufu ta'a. Dhugaan boonii ammallee haa ba'u. Kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya dhiironni yeroo gaahila horattan lamuu tasgabbaa'uu qabdan sakkan jechuu qabdan halkan bakkee buluu fi dhiirota shamaroota biraatii waliin hariiroo qabdan dhibbaan dhibbatti dhaabuu qabdan. Maaliifi shamarri hedduu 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 takka inaafti. Miira inaaffiirraan kan ka'e of to'achuu dhabuu fi lubbuu isii dhabuu waan dandeessuuf isin wantoota kana hundarraa of eeggachuu akka qabdan kabajaan isin beeksisuu barbaada. Wantoota shamara mufachiisu. Shamarri erga dhuftee jaartii kan kee taate jaartii kan kee uffata kan kee irra sitti dhiyoodha waan ta'eef iccitii isii, maalummaa isii, amala isii, maaltu isii gammachiisa, maaltu isii rifaasisa, maaltu immoo jireenya isii kana isii dhowwaa jechuu qabda. Tokkoffaa irratti jireenya isiin duraan dabarsite dhibbaan dhibbatti akka isiin irraanfattuu fi atis irraanfattee wajjiniin jiraachuu qabda. Jireenya guyyaa jammarte irraa kaatee tokko jettee jammaruu qabda. Waan isiin duraan dabarsite isii dura qabdee of jibbisiisuu hin qabdu jedheen barbaada. Atis immoo jireenya kee duraanii keessaa dhibbaan dhibbatti baatee haadha manaa kan kee isii kanaa waliin jiraachuun gaariidha jedhee yaada. Nageenyaa fi haala jireenyaas to'achuun baay'ee tokko gaariidha. Miira waliis to'achuun gaariidhaan isiniin jedha.